Galatti obboleeyyan kiyya, barri ammaan tana keessa jirru kun bara wanni hundi faallaa itti taateedha. Bara jaalalti gatiin qaaliin itti kafalamtuu fi fedhiin saalaa ammoo hedduu rakisteedha. Dhaloota dubrummaa dhabuu caalaa bilbilli jalaa baduun isaa yaachisuutu uumame. Bara bilbila iPhone qabachuun baratanii eebbifamuu caalaa nama gammachiisu. Bara dubartoonni HIV daran ulfa sodaatan keessa jirra. Bara hayni dhoyfamee hannaa fi sobni itti faarfamu. Bara ilmi namaa rabbii isaa sodaachuu dhiisee shororkeessitoota mootummaa fi hattuu akka waaqatti namni sodaatu keessa jirra. Dhaloota maallaqa, maatii fi hiriyaa isaa daran jaalatu. Bara ajjeefamuu, saamamuu fi buqqaafamuun akka geema moobaayilatti ilaalamu keessa jirra. Bara namni wal amanuun akka dachii fi samitti addaan fagaate. Bara ijoolleen dhiiraa paantii qarshii 50 agarsiisuudhaaf kofoo qarshii 1000 gabbuusuun qaroomina itti ta'e keessa jirra. Bara dubartoonni harmaa fi handhura isaanii magaalaa guutuu keessa yoo naanna'anii hin agarsiifne fokkottuu itti ja'aman keessa jirra bar. Dhaloota uffata nama tokkoo laalee eenyummaa namaa murteessutu uumamaa jira. Bara nama kufe harka qabanii kaasurraa suuraa kaasuun irra salphate keessa jirra. Obboleeyyan kiyya, yoo haala kanaan itti fufee dhaloonni dhufu maal dhaala? Ilmaan keenya kaganaa dhufanoo akkam ta'an dhiiroo? Hundi keenyahuu itti yaaduu nu barbaachisa.